بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواننا في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nageenya Rabbii isin bira haa ga'u bakka jirtanitti jecha, darsii keenya gartee kaban Ramadaana san har'a gartee asharal awaakhir insha Allah Rabbii nuun haa ga'u itti galooyne nu afoo keessa nu afoo jirti. Waan asharal awaakhiriin keessatti gartee barbaadamu irraa muhimmiin, bal huwa al-aham, Laylatul Qadriidha. Laylatul Qadrii kana mee fadlii isaa waan Rabbiin laaffise irraa jenna. Allahumma laa sahla illaa maa jacaltahu sahlan wa in shi'ta tajcalu الصعب سهلا، اللهم سهل علينا، اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا. ليلة القدر كان ربي هنجج سبحانه، ليلة أجائبات، ليلة أنتم غرتي ليلة غرتي رسولي akka gaarii itti gartee hidhatanii, marxoo itti hidhatanii, mana ufiitti bayanii, warra ufii dhiisanii isin naannessan leela akkasiiti. Rabbitu jaje Qur'aana isaa keessatti, "إنا أنزلناه في ليلة القدر" jedhe. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه buufneen Qur'aana kana jedhe, في ليلة القدر Laylatul Qadriin keessa bu'e jedhe Qur'aanni kun. Qur'aanni kabajamaan kanaaf kabajamte laal. Qur'aana kabaje jechuudha. Qur'aanni kabajamaan ka deemuun kabajamaa, malaa'ikaa irraa kabajamaa, ka Qur'aanni irra bu'e afdalul khalqiin, ashraful khalqiin kabajamaa, bakkeen itti buute Makkaan afdalul biqaa'i kabajamaa hedduu laal. Waa kabajaa hedduutu asii wal gayaa. Qur'aanni kabajamaa, inni deemuun Jibriil kabajamaa Rabbiin biratti, bal afdalul malaa'ika, ka irratti bu'e gartee Rasuulli Rabbil Caalamiin sallallahu alaihi wasallam afdalul bashariyyati ala al-iطlaaq, bakki itti buutellee bakka kabajamtuu laal, Makka al-Mukarrama. Rifca kana gartee makaana qadrii jechuun asharaf wa rifca kana gartee rifca hedduu asii wal gaheetu. Ma'anaan gartee awwala kana jedhan qadrii jechuun leelatu sharaf, leelatu rifca, leelatun cadiimaa jechuun. Qur'aanni kabajamaa, Jibriil kabajamaa, Rasuulli kabajamaa, Makka kabajamtu, kabajaa hedduu gartee asii wal gahe, kanaaf leela rafiica taate jirtu. معنى لمو جد الشيخ غرتي صاحب أضواء البيان محمد أمين الشنقيطي رحمة الله عليه أنها ليلة القدر، وني جل وغيره غرتي علماء أنها يقدر فيها أعمال سنة، dalagaan sanaa dhuftuutun gartee isi keessatti gartee qaddaramti, beekamte, malaa'ikaa biratti gadi buuti jedhan. Malaa'ikaa biratti lawhal mahfuuz irraa malaa'ikaa bira gabbuuti, qaddaramtee yarattu tanfiiza godhaa jedhan. Waan sanaa dhufu Leelatul Qadri haga Leelatul Qadrii taaniitti malaa'ikaa biratti qaddaramtee Rabbiin gadi buusaa. Kanaaf Leelatul Qadrii jedhamtee jedha. إذن gartee معنى lamuullee gartee aayaan gartee suuratu حاميم gartee innutti dallalte, "إنا أنزلناه في ليلة مباركة" leeyla gartee barakaa qabdu, "فيها يفرق كل أمر حكيم" jedhe. Achitti addaan baafamaa jedhe gartee amriin kulliin gartee halkan san keessa addaan baafamee malaa'ikaa biratti gabbu'a. Malaa'ikaan hin beeyti jedha. Maaltu gabbu'a gaaf san keessatti? Ebalu hin jiraata, ebalu hin du'a, ebalu hin hiyyooma, ebalu hin durooma, ebalu hin heeruma, ebalu hin fuudha, ebalu gartee mootummaa gadhiisa, ebalu mootummaa qabata, ebalu gartee hin jabaata, ebalu hin laafa, ebalu hin dhibama. Kulli shay gartee malaa'ikaa bira gabbu'ee malaa'ikaa inni beeyti jedha. Asii nama qotatu, asii nama facaafatu, ka gartee malaa'ikaa biratti hin duutaan isaa, ka warra qabrii keessatti gartee malaa'ikaan gartee beeytu. Asii inni mana ijaarata, gartee jarri ni beeytirti. Asii inni gartee farda yaabbatu tolfata, isa ajalli bira gahe. Malaa'ikaan gartee hin beeyti jedhan, biratti gabbu'ee jira gartee lawhal mahfuuz irra. Ebalu hin durooma, ebalu hin hiyyooma, ebalu ol ka'a, ebalu gabbu'a, ebalu gartee hin fuudha, ebalu hin heeruma, ebalu hin du'a, ebalu hin dhalata. Kulli shee waan sanaa tokko kulli gartee bara kana gartee addaan baafame fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim jekan. Waqiila gartee ma'anan saalis gartee ashaara ilayhi ba'dul ulamaa gartee taqdiirri kun gartee min taqdiiri malaa'ikaan gartee lafa guuttee gartee bakkeen hangatti bakkeen gartee itti dhibbattu jechuutti illee qiila haadha wal ilmu inda Allah maaliif malaa'ikaan gartee gaafa san gadduutti jedhame tanazzalu jedhe laala tanzilullee hin jenne laala tanazzalu akkana gadi duuddii jedha malaa'ikaan samayii irraa. Subhaanallahi gaafa san kaa rabbiin malaa'ikaa kulli samayii irraa malaa'ikaa gad erga kulli samayii irraa malaa'ikaatu citee citee bu'aa jedha. هناك منتدبين قرت من كل سماء قرت سمائي قرت تربة إرى ملكان أكانا إبلون فات إبل فات إبل فات هابواني فرقان أكانا الويان أكانا ها قديبو أنجنة جهفا إرى شنفا إرى أفرفا إرى سدفا إرى لمفا إرى كل سماء إرى والله أعلم قرت كانت تقديبوان فرقة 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 أموان أكو مثلا أردي كان إرى غندمر إرى قرت في أتقاء من النار كند إبلوتي إبلوفا ebaleen ebaluun ebaluu ebaluu warra ataqamu kana gartee rabbiin gartee akkanatti gartee taqdiira godhaa والعلم عند الله gartee إذن يا إخواني ليلة أنتو ليلة أجائبة جتشو gartee ميو gartee في ارتجالية يو جنة gartee ملائكة أنتم أكنا قد تنزلوا جل قد بوبوتي جل عدن مثل عدد الحصى جل هذا الرجاتي يعني gartee أدن ما نسانتم هم بيكم gartee ملائكة قابسن قد يبوت yoo buutu sifaanni isaa gartee akkanatti guddinaan adanni isaanii kan beekamne gadi buutee eenyu waliin bu'a jennaan biri'aasati Jibriil gartee Jibriiltu waliin bu'a jedhan. Tanazzalu malaa'ikatu warruuxu jedha Jibriilii waliin bu'anii jedhan. Jibriiltu bu'a jedha. Yaa jamaa'a Jibriil gartee Jibriil takkaan buune jedhan haga rasuulli du'an sallallahu alayhi wa sallam. Hin bu'u jedhan waqatti guyyaa takkatti bu'a guyyaan sun gaafa leelatul qadrii bu'aa jedhan leelatul qadrii sana bu'a jedhan qiila gartee Abdullah ibn Mas'ud rasuula gaafatee jedhan maa bu'a Jibriiliin kun jennaan Jibriil gaafa duraa maaliif bu'a rasuula waliin qur'aana qara'uu bu'a beekta qur'aanaan bu'a wayita dhufu qur'aana fidee dhufaami qur'aana sallaaluuf bu'a jedhan qur'aana sallaaluufi deemaa jedhan Jibriil. Ummanni Muhammad Qur'aana san itti jirti moo dhiifte itti dalagdi moo dhiifte harkaa qabdi moo gartee hirrafti kana laaluuf bu'aa jedhan. Yaa jamaa'a rabbiin nu haa tolchu sila Qur'aana kana harkaa qabna itti jirra ittiin dhaabataa jirra itti dalagaa jirra Jibriil dhufee yoo hamba dhabe maal himna rabbitti. Jibriil gartee waggaatti bu'a akka gaafa rasuulli du'anii hin bu'u jedhan yoom bu'a leelatul qadr faqad fi sana marra waahid gaafa kana bu'aa jedhan kanaaf. Gartee qur'aana kanatti haa gajjiirru jechu guyyaa gartee halkannan kurnyan san. Qur'aana kana qara'uu barbaachisa jechuudha. هذا بعض معانيها كوني بعدها gartee بعدي معانيتي. Leelaan tun leelatul gartee dhugumatti leelaa gartee isii naannessuu haqa godhattu leelaa gartee isii gartee argatuuf gartee hirriba dhaban rasuulli rabbii sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gartee عشر الأواخر كان قرتك وما دبرزينه هرفن جران شد معذرو جران مرتو في جبي فتني برر فقاتني هل كان كل قرتي الآبتني هل كان أحيا الليل كله جان هل كان كل إنجرا جستني رفن جران هل كان برا قرتي عشري كواني غير رفن اللي كان أمو الرفن جران مال قر أمله تكا صلاته تكا قرتي ذكري ورو تكا دعائي كراتو تكا كل طاعة ولينغان كل طاعة كانت أكسي قوربت ليلة عظيمة يا إخواني ليلة فيها تنزل الملائكة ملائكة ربي تقبوت بقيادة جبريل يتفقدون أهل القرآن أين أهل القرآن أين أهل القرآن يا إخوان يا الله اللهم وفقنا ليلة القدر اللهم لا تحرمنا فضل ليلة القدر ليلة بهذه قرتي ليلة كانت كبجمتو تنا ليلة كانت أضممتو كان ربي قرتيتين ورا دابتو سن كيسن ها أولش ورا ربي تبو سن كيسن ها أولش ورا قرتي أتاكم سن كيسن ها أولش أنا بجتة ليلة عجائبات خير من 1000 شهر لا فضلي يصير قرتي يسين نترتي جي أكما تكو ترتي جي أكما تكو أتشي أولي جنان لا. Hagasiyyuu hin jenne, 1000 hin jenne irraa. Jiini 1000 waggaa gartee 83 fi ji'a 4 akkana jaan ulama warri gartee qaddaru. Yaani akbar waahid mu'ammar fil ummaa jechuudha. Nama irraa gartee umriin isaanii dheeraattu waggaa 80 taraa gartee ummata Muhammad kana keessatti. Yaani umrii kee umrii nama guddaa tokko halkan takkatti argatu laafa sanuu hoo hasanaan achi keessatti katabamtu yaa ikhwaani. Raka'aan takkattiin bi alfi layla. Rukuuni takkattiin sujuudni tokko bi alfi layla. Dam'aan takka imimmaan rabbiif ati buuftu takka bi alfi layla. Sadaqaa takka yoo ati sadaqatte bi alfi layla. Wahaakadha wahaakadha kulla alhasanaati bi alfi laylaan sii katabamti yoo rabbiin gartee isii sii hiree jette. Yaani bima'na yoo halkan gartee sa'aa 10 ta'e sa'aan takkittiin hasanaan sa'aa takkatti gara waggaa 8 fi sulusaa ta'a. Sa'aan takkatti leelatul qadrii yoo halkan gartee sa'a 12 ta'e halkan yoo sa'a 10 ta'e matalan gartee 12 halkan sa'a 4 wayitti gartee fajriin waan azaananiif sa'ama 10 yoo ta'e 10 yoo qoodde sa'aan takkattiin gartee gaafa sanii waggaa 8 fi sulusa ta'a jedha. Waggaa 8 fi sulusa ta'a jedhe shayni tokko gaddaree ilaale. Yaani sa'a takkatti ganiima jechuudha ikhwaan. Waggaa 8 argatuun waan lafaa miti jechuudha. Yaa ikhwaan, yaani har'a gartee osoo mootiin biyyaa tokko beeksisa baasee warri gartee biyya tana keessa jirtan kulliin damooza waggaa 83 isinii kennina. Laakiin shartiin hoo maal? Halkan kulli dhaabataa bulu. Dowriyyaan irra deemtee ilaalte. Poolisni isin to'ata. Nama gartee halkan kana osoo gadi hin taa'in akkasitti dhaabataa bulu. Akka gartee aduun gartee seentarraa warra gartee ilaalu jira. Daqiiqaa sii qabanii guu seentarraa guu baaturra. Warra si to'atu jira. Laakiin gartee sii kennan. Damooza waggaa 80 isinii kennan. Hatta jaarsonni warri gartee mana galillee yoo dhaabate hin argata. Ijoolleen xixiqqoollee yoo dhaabatte hin argatte yoo jedhan namni manatti hafa. Laakiin shartiin balbala afoo dhaabadhaa jedhan. Akka gartee doriyyaan karaa tartu, roondiin karaa tartu isin argitu dhaabadhaa jedhan. Gabbayaatti balbala afoo. Hin dhaabatamu hin dhaabatu namni. Wallaahi hin rafu namni. Walaa haati hin raftu, walaa abbaan hin raftu. Walaa ijoolleen hin rafu. Dadhabee yoo mucaan jedhe maal dadhabdami jedhe jedhan. Waa waggaa 80 damooza waggaa 80 argatta. Maa baalu kayoo Rabbal Aalamiin akkana siin jedha. Rabbal Aalamiin waggaa alfi shahrii sii kennina yoo jedhe wa'dii Rabbi irraa ta'e ofirratti yoo sii fuudhu maal jette harree. Kanaaf itti jabaatuu qabna. Warra keenya itti kaasuu qabna. Ijoollee teenya itti kaasuu qabna. Nama nu waliin jiru itti kaasuu qabna. Itti jabaatuu qabna. Istinfaar kaamil jechuu halkan kana. Halkan ashirii tana gartee akka gaarii itti hidhatanii salaata gartee dhiisuu miti jechuu halkan kana. Yoo gizee biraallee dhiisan dhiisuu miti jechuu salaata leeyliin gartee halkan ashirii. Halkan ashirii tana. Maal itti beeyta itti deebita, maal itti beeyta achumaan dabarta, maal itti beeyta waggaa dhufu geetta, maal itti beeyta gartee umriin kee achi gaya. Namni gartee ani achi gaya jedhee kutee beeku hin jira, hin jiru jechuudha. Maaliif gartee halkan tana kurnyan tana kulli dhaabachuu barbaachisa. Maaliif jennaan Leelatul Qadriin kun fil ashri jedhan malee guyyaa kanaaf tamaam itti hin beekamne. Hin beekamne. Maaliif Rasuul sallallahu alaihi wa sallam gartee fi awtaarihaa jechuun hin jira. Witirii keessatti khaasatan itti jabaadhaa jechuun jira. Witiriin gartee 21, 23, 25, 27, 29 akhira leeylaalee ta'uun hin malti jenna. Kanaan waliinuu gartee 22 illee ta'uu mala. 24 illee ta'uu mala. Hin jira riwaayaan akkasii dhufte. 26 illee ta'uu mala. 28 illee ta'uu maaliif garteen lisab'in baqiina litis'in baqiina jedha. Yoo jiini ka gartee hanqatu taate gaafa shaf'ii kanatu 20 gartee witirii ta'a jechuudha. Yoo jiini gartee ka hanqatu taate. Kanaaf jecha ayyaama kana jabaannee itti yaaddoofnee isii tana eeggannee jechuu qabna jechuudha. Irra arjaan isii jedhan, arjaan isii fil awtaari, awtaara keessa gartee fi 27 jedhan. Irra ta kajeelan ta dhiisuun hin malle ta witrii tanniin jedhan. Akkuma jenne gartee taan illee ta'uu ni mamala yoo jiini hin qabe. Laakiin gartee khaasatan 27 kan itti jabaatanii halkan masjida bulanii eeggatuu barbaachisa. Maaliif gartee hadiisa gartee hedduutu gartee kan itti dalladu jira. Irra jabeessee kan itti dalladu jira. Baadin sahaabaa kakatee isi ka jedhu jira. Abdallah ibn Abbaas illee waan jedhe gartee leeylatu 27 jedhe. Ma eessaa fuute jennaan leeylatul qadri jechuun tuni jedhe. Harfii 9 jedhe. Harfii 9 jedhe. Harfiin sagalii leeylatul qadri jechuun kun gizee 3 deebi'e jedhe. Sagaliin bakka 3 27, kanaaf isiin 27 jedhaa jedhan. Ubayy ibn Ka'b illee kakatee 27 jedha jedha. 27 jedhee kakataa jedha. Salaamun hiya jedha. Isin gartee halkan gartee nagayaa jedha. Qiila gartee malaayikatu salaama namaan jedha jedhan. Qiila gartee isin halkan nagayaatii jedhan. Sharriin takka keessatti hin argamu. Alaamaan isii, alaamaan Laylatul Qadrii maali jennaan hadiisa keessatti akkuma dhufe gartee hiya laylatun baliijaa jedha yookiin ammoo xaliqaa jedhani. Leelaa garteeti iftuu ka qorran taane ka oo'an taane, laa harratun wala baaridatun jedhan. Laylatul Qadriin kun xaliqaa jedhan, laa leela halkan iftuu laa harra akka malee oo'illee hin jiru, walaa baarida akka malee hin qorrullee, maali mutawassita jechuudha. Waqiila gartee xaliqaa jechuun kun qalbiin warra gartee mu'mintoota warra Rabbi qalbii isii ibseef iimaanni itti dhagahamee gammachuun itti dhagahamee onneen isaanii bal'atte ibaadaan itti mi'ooytu jechuutti illee fassarame. Kanatti illee fassarame waliin dhiibu jechuudha, lachuu himata. Watusbihu shamsu gaafa gartee barii gaafa sanii aduun gartee akkam taati jennaan hamraa da'iifa diimtuu gartee laaftuu isii taati jedha. Ijaan laalanii gartee ijuu ofiitiin laalanii guuttatanii laaluu danda'an ijaan. Kun alaamaa isiiti gartee ishii keessatti wanni dalagamu ammoo gaafa sana ashrii tana keessatti gaafa khaasatan awtaaraa kana keessatti wanni dalagamu. Akkuma jenne kana salaat dhaabataa buluu Rasuuli sallallahu alaihi wasallam hin salaatan jedhan. Salaata dheeraa waggaatti takka akkasitti dheeraan salaan jedhan. Hattaa gartee khashiin alfalaaha jedhan sahaaba. Haga gartee suhurri nu jalaa tare jechuu sodaannu takka salaata nu dheeressanii jedhan Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Akkasi dheeressanii salaatan jedhan. Akkasi dheeressan. Amma yoo salaata irraa bayan gartee du'aa'ii godhatan. Du'aa'iin godhatan ka gartee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Aishaa gartee barsiisan san. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu annaa jedhanii du'aa'ii kana godhatan. Akkuma san du'aa'ii biraallee du'aa'ii gartee babbareedduu hajaa ta'e Rabbi himadhu. Rabbiin jala gartee mazgaba kee Rabbiin jala qabadhu. Rakkoo sitti jirtu mara bal'isii itti himadhu. Jawaami'a du'aa'ii kadhadhu. Biyya teetii kadhadhu, ijoollee teetii kadhadhu, nafseetii kadhadhu, jannata Rabbii kadhadhu, adaba irraa na fooyi, na gartee na baraarii kadhadhu. Leeylaa gartee akkanaati jechuudha. Leeylaan tun leeylaa laaftuu miti jechuudha. Leeylaa gartee yoo Rabbiin si waffaqe gartee galmeen tee kulliin gartee maasiyaa ati dalayde yaa ikhwaan waggama kana keessa bicha osoo laakkaani zambii tee ta'ati jaallaalte, haraama ati jaallaalte, haraama ati gartee afaan hin dubbatte, hagam nama hamatte, hagam nama gartee arrabsite, hagam nama dhooyte, hagam nama waanyite, hagam sharrii meeqa gurra keetiin dhageette, sharrii meeqa arraba keetiin dubbatte, sharrii meeqa gartee harka keetiin qabatte, sharrii meeqa lukaan deemte, kana kulli Rabbiin sii dhiisa jechuudha. Kama waggaa tokko osoo si fidanii namni gartee lafa dhayaa sila osoo gartee hisaaba godhanii sitti fidanii dalagaan tiyya waggaa tokkotti hagana yoo taate waggaa gartee 60tti 40tti 50tti hagam taati jette sila gartee yughmaa alayka yughmaa ala al-insaani wallahi. Idan gartee leeylaan tu leeylaa akkanaati ufiillee itti jabaanne akka rasuulli gartee dalagan kan akka sahaabaan dalagan kan akka saalihoonni dalagan kan haawallee. Yoo akkasillee dadhabne gartee haawallee gartee akkasitti gartee leeylaa kana Rabbiin nu haa hiru jedha. Akkuma jenne fadaa'illi isii gartee leeylaa gartee laaftuu miti. Leeylatun anzalallahu fiiha alqur'aana. Kanaaf innaa anzalnaahu fi laylatil qadri jedhe. Leylatu mubaaraka innaa anzalnaahu fi layla mubaaraka jedhe. Yaktubu Allahu fiiha al-ajaala wal arzaaqa. As guyyaa kana keessatti gartee Rabbiin ajala ilma namaa, rizqii ati nyaattu, waan ati uffattu, eenyu mooyaa, eenyutu bu'aa, eenyu dhalata, eenyu du'aa. Ibaadaan achi keessatti gartee akkuma jenne kana waggaa 83 ji'a 4 geetti. Malaa'ikaan achi keessa gadduutu jedhe, tanazzalu jedhe laal, tanzilu hin jenna biqiyaadati Jibriil aw ma'a Jibriil gartee leeylaa ammallee gartee rahman isii keessatti gartee akka gaarii gadi bu'ee Rabbiin gartee ummata kana gartee azaabarraa ataqu guyyaa san keessa Rabbiin haa oolchu. Leeyla khaaliya min asharri salaamun hiya jechuu san baana. تكثر فيها الطاعات وأعمال البر وتكثر فيها السلامة من العذاب، عذاب ربي إنما اعتقى ولا يخلص الشيطان فيها إلى ما كان يخلص. سلام هي حق يوم جلك أبدينا مغرب الرا حتى مطلع الفجر. يعني ليلة الغفران من الذنوب لمن قامها إيمانا واحتسابا. ورقرتي ربي صداته ربي إرقرتي كايته اسمه بيتش أبته يجور Rabbi irratti hassaabatee warra dhaabbate na haa arganii fi na haa dhagayanii fi namni na haa jajuu fi miti manzila nama biratti argatuu fi miti iimaanan wahtisaaban nama dhaabate gartee Rabbiin rahmata isaa godha jedhanii Rabbi rahmata nu haa godhu warra leellaa san gartee waffaqamullee Rabbi nu haa godhu. والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الله.